Gaaffiin ani si gaafadhu Ayyee. waa'ee quraanaati. Quraanni rabbi biraa dhufee wa rabbi biraa bu'ee jedhamini. Ee. Rabbi biraa bu'e gaafa jedhamu yeroo isin barsiistanis yeroo sheekoliin dudubbatanis nan dhaga'a beekte. Ayyee. Ennaa rabbi biraa bu'e gaafa jedhamu quraanni kun rabbuma biraa barreeffamee gadi darbatame moo wayinis namatti dubbatameetu quraanichi kun kan barreeffame. Gaafii bareedaadha. Tole. Qur'aanni kun sagaleedhaan rabbi biraa bu'e. Malee barreeffamee bifa barreeffamaatiin bifa kitaabaatitti deebi'ee hin buune iyyuu. Rabbiin bifa sagaleetiin gara Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam buuse Rabbiin Qur'aana kana gaafa buusu jechuudha. Hin dhageenye dhiifama. Dhageessee? Irra naa deebi'i mee. Hayyee si ibsaa laal. Qur'aanni kuni gaafa Eshi. sagaleen kiyya hin jiru? Yaa jamaa Dhaga'ama? sagaleen kiyya Injira, injira. jiraatu dhabuu mee warri koomentii. Warri Waasil, jira. waasil ustaaz. Okay, okay, hayyee taate. Qur'aanni kuni Rabbi biraa dubbiidhaan bu'ee malee barreeffamee bifa kitaabaatiin hin buune. Bifa kitaabaatiin osoo hin taane bifa sagaleetiin gara Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam bifa sagaleetiin bifa dubbiitiin gara Nabi Muhammaditti qoma isaa irratti buufame. Oh, okay. Dhageessee? Qoma eeyyan dhagaye qoma Nabiyyuu Muhammad irratti bu'ee jechuudha. Akkasii. Qoma Nabiyyuu Muhammad irratti gaafa bu'u quraanni kun erga Nabiyyuu Muhammad irratti bu'ee harka namaatiin barreeffame mini. Rabbiin maal jedha waa'ee kanaa? Walaw nazzalnaa alayka alkitaaba walaw nazzalnaa alayka kitaaban في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وسو كتاب ورقة رت بري فمسرت بوفنا يا محمد في هرك إسانيت تقني Kitaaba Nuti sirratti buufne wahyii bifa barreeffamaatiin sirratti buufne wahyii osoo sirratti buuse, laqaala alladhiina kafaruu silaa warri kafaran jedhanii maal jedhan? In haadhaa illaa sihrun mubiin kun sihrii falfala ifa ta'e malee homaa miti jedhu turanii jedha. Sii galee? Kanaaf jecha Rabbiin qoma Nabi Muhammadii irratti karaa Jibriilitiin nazala bihi ruuhul amiin ruuhii amanamaa ta'e Jibriiltu isaan bu'e. Alaa qalbika litakuuna minal munziriin. Qoma Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam haa inni akeekkachiisaa ta'uuf, akeekkachiisaaf dinniinaa haa ta'uuf jecha Rabbiin qoma Nabi Muhammad irratti buuse. Gaafa buusuu bifa dubbiitiin buuse. Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin maal jedheeniini? Isa qabachuuf jettee, Qur'aana kana qabachuudhaaf jettee arraba kan kee hin sosochoosin nutuuyyu qoma kan kee keessa walis sii qabaa jedheeniin. Waadaa seeneefiif Rabbiin. Sanuqri'uka falaa tansaa jedheen. Si qaraasisuuf jirra abadan hin dagattu. Waan nuti si barsiifne hin dagattu. Illaa maashaa Allah. Kanaaf laa tuharrik bihi lisaanaka lita'jala bih. Qur'aana qabachuuf jecha ariifachuuf jecha arraba kan kee isa waliin hin sosochoosini. Qoma kan kee keessa akka walis sii qabu nu'u. Inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana. Dhugumatti qur'aana qalbii kee keessatti walitti qabuu fi akka ati isa dubbisuu dandeettu gochuun nurra jira jedhee Rabbiin waadaa ofirra fudhate. Suuraa Al-Qiyaamaa boqonnaa 75 ayata 16 haga 17 irratti. Akkan. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما موتين هكا ربين قلت إيه راجع فتعالى الله الملك الحق موتين هكا إن الله قف قلت إيه ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه جئين وصوبوا فمن إساقرا كان كيبو إيه تمر من درا Hin jarjarin, dubbisuuf jettee hin jarjarin, dubbisutti hin jarjarin. Nutu qoma kan kee keessa walis sii qaba, ati immoo nu kadhadhu je'een. Maal jedhee kadhadhu jedhe? Waqul rabbi zidnii ilma. Yaa Rabbii kiyya, beekumsa ammallee naa dabali jedhiitii Rabbii kan kee kadhadhu je'eeniin. Kanaaf Rabbiin qoma isaa keessatti wali qabe. Wa innahu latanziilu rabbil aalamiin nazala bihi ruuhul amiin alaa qalbika litakuuna minal munziriin. Dhugumatti Qur'aanni buufamaa gooftaa addunyaa hundaati. Rabbii aalama addunyaa kanaaf gooftaa ta'etu buuse. Akkan Okay. Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam. Okay, galatoome. Nabiyyuu Muhammaditti kan buuse Garbeelitti, yaanne Garbeelii jechuun Jibriilidha. Garbeelitti Rabbi dubbatee, Garbeeliin immoo ergamaa ta'ee fidee Nabiyyuu Muhammaditti dubbatee jechuudha. Nabiyyuu Muhammad ammoo laphee isaaniitti wayin qoma isaaniitti isa Garbeeliin itti dubbate sana qabatanii gara macaafaatti jijjiirani moo isaantu barreessee jijjiire moo wayis akkamitti gara macaafaatti jijjiiramuu danda'e? Wallaahi ammallee gaafii bareedaa gaafatte. Hayyee. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami nama barreessuu fi dubbisuu hin dandeenyedha. Osoo nama barreessuuf dubbisuu danda'an ta'e timbiitiin asiin dura kitaabota asiin dura ka Injiil keessatti ka Tawraat keessatti dubbatameef sun soba ta'a ture. Kitaaba Injiil, kitaaba Tawraat keessatti inni nama barreessuu fi dubbisuu hin dandeenye, nabiyyiin barreessuuf dubbisuu hin dandeenye xumura irratti akka dhufu dubbatameefii jira. Kanaan dura ka dubbisuu hin dandeenye, nabiyyiin barreessuuf dubbisuu hin dandeenye, ka Rabbiin garuu jecha isaa qoma isaa keessatti wali qabu, ka yoo dubbis jedhaniin an dubbisuu hin danda'u jedhu, nabiyyiin akkanaa akka dhufu kanaan dura dubbatameefii jira. Inni kun raawwatuudhaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama barreessuu fi dubbisuu hin dandeenye ta'uu qabaata. Maaliif nabiyyi akkanaatti dhufa xumura irra jedhamee dubbatameera waan ta'eef Tawraatii fi Injiil keessatti. Ergasii booda gaafa dhufee dubbis gaafa jedhaniin an dubbisuu hin danda'u jedhe. Rabbiin qoma isaa keessatti walitti qabe. Rabbiin kanaaf maal jedhe? Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuttuhu biyamiinik idhan lartaaba almubxiluun. Yaa Muhammad ati kana dura kitaaba tokko illee Qur'aana kanaan duratti ka dubbistuu fi ka barreessittus hin turre. Osoo silaa ka barreessituuf ka dubbistu taateetii Qur'aana kana ufirraa barreesse inni jedhanii si shakkan ture jedhe. Hayyee erga inni barreessuuf dubbisuu hin dandeenye akkamitti gara kitaabaati barraa'e ka jedhuudhaaf Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam Zaydiin fa waamanii sahaabota ufii waamanii qoma qabachiisaa turan. Sammuu isaaniititti barsiisanii. Barsiisuu qofaa miti, qoma qabachiisuu qofaa miti. Barreessisiisaallee turan. Zaydi maal jedhe? Ani wahyii ergamaa Rabbii irraa ka barreessu ture jedhe. Abubakar illee maal jedheen Zaydii kanaan? Yaa Zayd, ati nama akkaan jaba, Ustaaz Abdul Fattah, ati nama akkaan aaqil. Wayyee. Sagalee keeti moo neetworkii kiyya? Badaa badaa deebi'aaraa sagaleen Keeti kiyya si sayya biratti. sayya keeti. Obseen Sayyaati. dhaga'amaa? An Keeti sirriitti sayya. dhugaa jira. Ati dulloomteetta duruman siin jedhe zim jedhe. Jedhaa isinitti fufaa. Ayyee toole ati nama akkaan caaqila ati nama jaba nama waxyii ergamaa rabbii irraa barreessaa ture qur'aana kana nuu hordofi jedheeniin qur'aana kana jala bu'i walitti qabuu irratti nuu hordofi jedheeniin eenyu Abubakar khaliifaan tokkoffaadha jechuudha. Ragaa ba'eefiif nama jabaa ta'uu isaa nama akkaan qur'aana haffaze ergamaa rabbii jala taa'ee ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam ni barreessisiisan barreessanii kaanillee ni himu mee narra dubbisaa jedhaniin sahaabonni irratti dubbisaa turan. Yoo sirrii ta'e sirrii barreessitaniittan yoo isaan dogongoranii jiraatan dogongora jedhanii akkasi sirreessaa fi oofan jechuudha ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana. Hayyee. Okay. Nabiyyuu Muhammad sagalee garbeelii irraa dhagahanii saabtota isaanii yookiin goddanyoota isaanii waamanii barreessaa jedhanii isaan barreessisan malee goddanyoonni isaanii sagalee kan ofii isaaniitiif dhaga'anii miti kan isaan barreessan jecha Nabiyyuu Muhammad garbeeliin dhufee isatti dubbatee isaanitti Akkaan. dubbatee soorii jecha Nabiyyuu Muhammaditti garbeel dhufee dubbatee isa immoo isaan qoma isaaniitti qabatanii hiriyoota isaanii waamanii jecha kana garbeeliitu natti dubbate rabbi biraa fideetii naa barreessi jedhanii jecha isaan immoo jedhan immoo saabtonni isaanii barreessanii malee sagalee waaqayyo biraa dhagahanii osoo hin taane jecha nabiyyuu Muhammad isaanitti himanii dhagahanii barreessanii jechuudha. Ayyee bareeda yaadni kan kee naa galee jira akka sii galuudhaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Qur'aana irratti bu'e kana barattoota ufiititti qara'anii qaraasisanii barattoota ufii akka isaan barreessan godhan. Inni naa Barattoota galeera. osoo hin taane ka Qur'aana kana dhaga'u Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Okay, naa galeera mee amma akka Nabiyyuu Sii himaadha bar. Muhammaditti ela Barattoonni gaaffii koo sirriitti na dhaggeeffadhu mee. Barattoonni Ela barsiisa Nabi Muhammad irraa dhaga'an qofa barreessan malee barattoota irratti miti ka Qur'aanni bu'e. An bar sii deebise gaafiin kan kee kanumaa bar gaafii biraati miti. Hayyee meera deebi gaafadhu yoo ka gaafii biraa ta'u taate. Okay, okay. Warreen barreessan saabtonni Nabiyyuu Muhammad kan isaan barreessanii sagalee daareektii Waaqayyo biraa dhagahan osoo hin taane Rabbi jechuun Waaqayyoodhuma daareektii Rabbi biraa wayiin hallaa biraa dhagahan osoo hin taane Nabiyyuu Muhammad jalqaba laphee isaaniitti garbeeliin dhufee kan dubbate saabtota isaaniitti hime isaan immoo barreessanii jechuudha. Akkaana. Ahaa. Ayya. Okay. Bareedash. Ayya. Macaafa kana guutummaa isaa namoota meeqatu barreesse jettee amanta? Kitaaba 66. Fakkeenya otoo sanitti hin darbin yeroo takka fakkeenyaaf gaafa gaafa Gabri'eeliin dhufee Maariyaamitti dubbateeraami obse. Eeyyee dubbateera. Okay. Garbeeliin dubbii ofii isaa moo dubbii Waaqayyoo Maariyaamitti dubbate? Abdul Fattaan cufatin. Maariyaamitti Garbeeliin ani garuu waan akkasii kana sirriitti macaafa keessa seenee dubbisee hin beeku amantiittis illee Eh, haaraadha waan dhiifama Waaqayyo naaf itti godhi. qoyga ergamaadha waan ta'eef Waanuma Garbeeliin qallaalii waan ergamaadha hin waan beeku. ta'eef bare Okay, rakkoo qaba silazii rakkoo qaba. waan Garbeeliin ergamaadha waan waan ta'eef waanuma Waaqayyo itti dubbate itti himaami Maariyaamitti akkasii bare. Elaa gaaffii kana maal akka ati na gaafatte sittan himaa yaa waanan beekuudhaan Ish, xiqqoodhuma dhiise waanan dhiis dhaga'uun sitti hima malee ani dhiis hin kana beeku. dhiis rakkoon qabu dhiis bira darbi bira darbi rakkoon Maariyaamitti qabu yaa sittan Maariyaami himaa qoy dhaggeeffadhu. qoy qoy Maariyaamitti yaa garbeeliin ergamaa qulqulluudha. Garbeeliin akkuma jedhamu ergamaa qulqulluudha. Ergaa sagalee misiraachoo kan himuudha. Maariyaamitti dhaqee dubbateera. Maariyaamii durbee haadha Kiristoositti dhufee dubbateera. Sagaleedhaan itti dubbate. Okay. Garuu sagalee Dubbii sana ofii isaa dura moo? Qoy raajonni qoy. baay'een dubbataniiru dhageesse. Qoy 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 qoy. Dubbii ofii isaa dubbate yeroo takka yeroo takka. Dubbii ofii isaa dubbate moo waan Waaqayyoo dhaqe akkas jedhi jedheen dubbate No, inni? no, no. Gabri'eeliin dubbii ofii moo Ergama dubbii Waaqayyoo? Ergamaa jechuun fakkeenyaaf waa tokkon sii fudhadha. Ergamaa jechuun ati abbaa koo ta'iin siin jedha. Ati abbaa Adaraa koodha naa mucaa. gaggab mee mee waanuma si gaafadhe qofa naa deebisi naa gaggabaabsi an jarjara qaba deemuu fi waanuma si gaafadhe qofa naa deebisi. Gabreeliin dubbii ofii isaatti dubbate moo dubbii Waaqayyootti dubbate Maariyaamitti? Abdi ati gargaba qabda taanaan jarjara qabda taanaan warruma jalqabaatti naaf dabarsi. Garuu kanan sitti himaa jiru Maaliif Garbeeliin eeqaa ergamaadha ooltati siin waanuma si jedheera. gaafadhe naan deebiftu? Garbeeliin ergamaadha. Waaqayyo kan erge dhufee Maariyaamitti dubbate malee ofii isaatii waan dubbate hin qabu. Galatoo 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 hayyee ስለዚህ waan bare abbaa jaala cufadha qoy naa deebisteetta naa deebisteetta qoy eshi garbeelii yeroo inni dubbatu eenyutu dhagaye Luqaas moo Maariyaam Luqaas moo Maarqos moo Maatiyoostu dhagaye ni barreessa moo moo no waan jarri wanti waan isiin itti itti himte barreessan Dhaggeeffadhu wanti Garbeeliin dubbate ofuma isaatiifuu ofiif of mul'iseera. Mucichi akka dhalates argineerra, argameera. Isa kana Akkas hin quraanni jenne keessaa akkas nuun hin jenne dubbata. ila waan isin jedhe waan isin jedhe waan yeroo Garbeeliin Maariyaamitti dubbatu eenyu dhaga'ee siin jedhe. Yeroo Garbeeliin Maariyaamitti dubbatu yoo namni dhagahuudhaa baateeyyuu inni Lakki dhaga'uu Garbeeliin baatee miti Maariyaamitti dubbate lakki ija akkas hin ta'ee jenne mul'ateera bara. akkas hin jenne Inni Garbe eenyu dhaga'ee barreessee siin jedhe. Eenyu dhagahee barreesse raajiin dura dubbatameera. Raajiin dubbatame sun immoo Yesuus Raajiin Kiristoos jenne fudhateera. raajiin jenne lakki akkasii miti waan Garbeeliin Maariyaamitti dubbate eenyutu dhaga'ee barreesse Maariyaamiin namatti himte moo moo namatu bira dhaabatee innaa Gabreeliin itti dubbatu dhaga'e Maariyaamin namatti himte minaamin isa akkasii gaaffii keessa na hin seensisiin an amma waan si gaafadhu bichaa naa deebisi ani lubbuu haaraadhaa siin jedheera gaaffiin gaafachaa jira malee gaaffii Okay, na gaafachuu hin ayi barbaadu. Abdul Fattah, Abdul Fattah itti fufi ayyee inshallah. Agasuma waanuma kana qalbii si keessa buusuuf agasuma hin ga'a Maaliif inshallah. akkan si gaafadhaa jiru immoo yaannee waan tokko baruufi beektee achirraas asirraas si gaafadhee baruufan barbaade. Ejaa kanaafi Nabiyyuu Muhammadii Garbeel irraa affasanii isa Garbeel irraa affasan sana immoo saabtota isaanii waamanii saabtota isaaniitiin barreessi jedhaniin. Jalqaba wanti dubbatame hin jiru. Amma fakkeenyaaf waa'ee Maariyaamii kaastee turte. Maariyaamiin otoo ilma hin da'iin dura yaannee Yesuus Kiristoos otoo hin dhalatiin hin dura raajonni baay'een waa'ee mucichaa dubbachaa turaniiru. Waa'ee Garbeeliin dhufee Nabiyyuu Muhammaditti dubbatu wanti dubbatame tokko illee raajonni isa dura dubbatan hin jiran. Silazii Nabiyyuu Muhammad waanuma Garbeel irraa affasan bichaa dubbatanii Quraanatti jijjiiranii barreessanii jechuudha. Barreessisiisan saabtota isaanii. Qur'aanatti jijjiiran osoo hin taane Qur'aanuma kan Nabi Muhammad irratti godhe. Ejaa Qur'aanatti kanaaf jijjiiran osoo hin yeroo taane baay'ee Qur'aanumatu Nabi yeroo Muhammad irratti godhe. baay'ee Tokko. yeroo baay'ee Lammaffaa obboloonni qoy kaa addaan kutaa jedhi kaa. Okay, eshi. Addaan kutaa jedhe kaa obse. Addaan kutaa Eshi. jedhe. Walii dhagaa Eshi. haasofnaa. Okay. Gabri'eeli dubbiin inni ergamtootatti fidu dubbii Rabbiiti moo ufirraa kaaseetiin gara ergamtootaa fida? Ani maalin beeka ofirraa kaasuus danda'u namni tokko waan tokko uumee dubbachuus danda'a dhugaadhuma immoo sagalee dhagaanii dubbachuus danda'u. I don't know. Kijibde wallaahi hin beekta. Maa kijibda? An yeroo an namuma kijibu jibbaa beektaa obse. I don't know. Kijibuu Afuufte miti wallaahi hin dhugaadhumaan xanniste hin beekta. Gabri'eel ka inni fidu ila laal ila Gabri'eel ka inni fidu ergamaa waaqayyooti moo ergamaa waaqayyooti miti? Gabri'eel. Garbeeliin kan fidu dhugaadhaan waaqayyuma biraa ergaa fuudhee fida. Sirriidhaan fiduu isaa nan beeka nan amana. Garbeeliin harka Ila ergaa kunoon qulqulluu beekta laal an waaqayyoon kanaaf biraa hin fuudhee kijibda fida. siin jedhe wallaahi amma dhugaa Nebi dubbatti kun nabiyyuu laal nabiyyuu akkana Muhammad dhugaa dubbadhu dhugaadhuma daareektiidhaan osoo beektu yeroo garbeelii akkana irraa dhara dubbattu dhagattanii nama immoo ajaa'iba. sammuu isaanii keessaa fuudhanii akka barreeffamu godhan. Kana wanti beekamu hin jiru. Amma raajonni macaafa Ee qulqulluu akka irratti barreeffamanii dhaggeeffadhaamee walaa dhageenyu please. Raajonni macaafa qulqulluu irratti Eeshi barreessanii qoy sagalee waaqayyoo biraa dhageenye ee duuka buutuu Kiristoos akkas taane akkas taane mul'ata hargan hunduma barreessaa turan. Saabtonni Nabiyyuu Muhammad immoo Nabiyyuu Muhammad kan yeroo isaan tokko dubbatan barreessan malee kan waaqayyo daareetti wayin hallaa wayin rabbitti dubbate dhagaanii hin barreessine Ayyee beekte. amma amma qoy kaa addaan kutaa jedhe kaa addaan Okay. kutaa jedhe kaa jechuun walla akkuma si dhageeffataa jedhu atillee na dhageeffataa tole. An dura hin beeku jettee amma dhugaa dubbattee nama dhugaa dubbatu waliin haasa'uun immoo namatti tola. Gaafii feete gaafadhu garuu dhugaa dubbadhu hin sobin. Waan beektu hin beeka jedhi waan hin beekne hin beeku jedhi. Waan beektu immoo waan namni hundi beeku waan daa'imman xixiqqoon beektu yoo sobde immoo keessattuu nama haganaa jidduutti hin ulfaata wallaahi. Hedduu Ani nama soba jibbisiisa. maafan Hattan si soba waliin nama haasa'uun nama dullaa jibbisiisa qaba yoo ati ka dhugaa hin biroo dubbanne nama taate. dullaa qabatee Amma dhugaa narra dubbattee dhaabate bara. jiraan Dura soba moo? Gabri'eel ka inni Ee, Gabri'eel ka inni dubbiin inni fidu yeroo Waaqayyo isa erge dubbiin inni gara ergamtootaa fidu dubbii Waaqayyooti. Gabri'eel fakkeenyaaf Luqaas irratti illee ergamaan Waaqayyoo itti dhufee jira. Ergamaan Waaqayyoo itti dhufee maal jedheeniin? Titsannishaallesh Wande lejinem tuwaljiyaalesh jedheeniin. Ni ulfoofta Aaw. ilma dhiiraa sin deessa jedheen. Dubbii kana eenyurraa qabatee itti Innis fide? immoo eenyu jedhama jedhe? Waaqayyorraa qabatee Innis itti fide immoo malee Fayyisaa ofirraa Amaanu'el kaasee abbaa bara baraa ee angafa nagaa jedhama jedheen. no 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 maal ta'a? Okay, Luqaas akkam. boqonnaa 1 lakkoofsa 31 irratti hin jedhu akkas. An waan dubbise sitti himaadha ati No, immoo sammuu no, keessaa saarta. sammuu koo Titsannishallesh keessaa jedhee ni ulfoofta. Wandee lejinimtu waljiyaallesh ilma dhiiraallee mee banadhu laal hin jedhu macaafarra. Viidiyoo naa baasoo jettellee viidiyoo sii baasuu danda'a kunoo. Oo Eshi viidiyoo sii jedhe. baasa. Kitaabarraa sii baasuu feete. Akkasumatti natti hima nama Yoo gaaffii si feete kitaabarraa gaafachaa sii jira baasa. malee waan macaafa qulqulluu irraa miti. Ani kanii isaan si gaafadhu bichaa naa deebisi. Ee ni ulfoofta ni ulfoofta ilma dhiiraa sin deessaa jedheeniin. Maqaa isaas Yesuus jettaanii jedheen. Amma iddoo kanatti dubbiin inni ammaan tana qabatee ergamaan Waaqayyoo qabatee itti dhufe kuni dubbii Waaqayyooti moo ofirraa kaaseeti? Inni inni Naa deebisi. Maariyaamitti Garbeeliin dhufee dubbate dubbii Waaqayyoo dubbate sirriidha. Maariyaamitti kan dubbate Garbeeli dubbii Waaqayyoo Dhumate dhufee itti dubbate. Ani amma koo Deebiin naa kanan deebi'a. jedhee isa Maariyaamiin Deebiin naa dubbattee deebi'a. isa Garbeeliitti Maariyaamiin dubbate too Akkuma hin taane kana Akkuma kana Gabri'eel gaafa gara Nabi Muhammad illee dhufu alayhi salaatu wassalaam wantummaan Rabbiin isaan amanama jedheef Jibriiliin Rabbiin amanamaa jedhee ragaa ba'eefiif. Maaliif? Waa inni dubbii Rabbii qabatee dhufuuf, waa inni ittiin daballeef, waan inni irraa hin hir'isneef. Inni ittiin dabalu irraa hin hir'isu dubbii Rabbii irraa. Sii galee? Kanaaf jecha Rabbiin nazala bihi ruuhul amiin jedhe. Qur'aana kana ka qabatee ergaa Rabbii kana gara Nabi Muhammadii fide ruuhii amanamaa ta'e Jibriiltu isaan bu'e jedhee Rabbiin amanamaadha jedhee ragaa ba'eefiif Gabri'eeliif yookiin Okay. Jibriiliif. Kanaaf Ejaa kana isatu qabatee gara Nabi Muhammad fide. Hayyee gaafii itti aanu qabatte. Okay. Ejaa kanaafi amma warreen barreessanii daareektii wayin garbeel irraa wayin Allah irraa dhaga'anii osoo hin taane kan nabiyyuu Muhammad garbeel irraa dhaga'an saabtonni isaanii barreessanii jechuudha. Akkana ee. Nabi Muhammad irraa dhaga'anii barreessan ee. Okay, eshi. Galatoomi gaaffii Hayyee. koof deebii naaf jettaa eebbifame. Thank you bata. Hunduma keessanuu eebbifama. Gaafii biraa qabdaa? Bakka nagaa guyyaa biraa Atillee walitti galatoomi. deebina. An si gaafadhu. Hin sodaattaa? Si sodaachuu osoo hin taane sin sodaadhu sin kabaja. Gaaffiidhaaf immoo ani lubbuu haaraadha waan ta'eef maybe waa'ee macaafa qulqulluu keessaa baay'ee yoo na gaafatte si deebisuu dhiisuu hin danda'a waan hin beeku hin qabu. Sirraas gaafachuu barbaadeen waan naaf Tokkosiidha. hin galle tokko sirraa baruu waan naaf hin galle tokko karaa amantii kiristaanaas ta'e karaa amantii musliimaas ta'e baruu barbaadeetaniin yaannee yeroo baay'ee ijoolleen keessan beektaa innaa gaafatanii ijoolleen amantii obboloota goddanyoota baay'een qaba amantii musliimaa kan hordofanii quraanni rabbi biraa gadi bu'ee innaa isaan jedhanii gaaffii natti ta'a rabbumatu barreessee gadi darbate moo harkuma namaatu barreesse isa jedhu sanan naaf galuu dinnaanaan isin gaafachuu dhufe malee maybe waanan beeku na gaafatte taanaan immoo siifan deebisa waanan hin beekneef immoo dhiifama. No, bakka ayyee waa'ee silaa waa'ee maktaabaatiin wal qabatu si gaafachuu fi waa'ee kanaa hin beektu waan ta'eef kitaaba 66 kana namoota meeqatu barreesse jedhee si gaafachuu fi namoonni sunniin Waaqayyo irraa kallattiidhaan dhaga'anii barreessan moo eenyurraa dhaga'anii kallattiidhaan barreessanii moo Yesuus irraa dhaga'aniiti moo dubbii Yesuusiiti moo moo kallattiif kallattiin Waaqayyo dubbii itti gadi buuseeti ka jedhu si gaafachuuf ture. Ayyee erga lubbuu haarawaa taate wantoota kanneen deebisuu waan hin dandeenyeef gaafii biraa si gaafadha tolee. Gaaffii ulfaatutti hin darbiini isa kana qaqqabaa gabaabumatti sittan hima amman yaa'u amman bara amman irraa dubbise macaafa irraa dubbise. Dhiisi yoo itti seente Raajonni rakkatta baay'ee deebisuu eegaltee jennaani deebisuu yoo eegalte guutuun guutuun naa deebista. Gaafiin si raajonni gaafadhe hundaaf gaafii baay'een kana. kan isaan barreessan Yoo hin dandeenye immoo hafuura gaafii biraa sii jijjiira. Raajonni baay'een kan isaan barreessan hafuura qulqulluutiin mul'ata kan argan mul'ata naa argan wanta waaqayyo isaanitti dubbate barreessan natti fakkaata. I'm sorry ani waan hin beeku hin qabu dhiifama waan akkasii keessan seenu. Natti fakkaataanii Abdul natti Fattaa bakka natti gaaffii fakkaata. masalphaa gaafadhu kaa lubbuu haaraan Wayyee maali? Kanuma gaaffii masalphaa kana nuu gaafadhu. maal jette Abdi sagaleen kee xiqqoon ciccita. Lubbuu haaraan maali? Siidhuma kana nuu gaafadhu bakka. Lubbuun haaraa maali ayyee? Taadha dhalatte jechuudha? Tahaatee amma deette jechuu? Moo maal jechuudha? Lubbuu sorry Gara loqodaadha dacheetti hadha dhuftee? loqoda keenyatu garaagariidha malee lubbuu haaraa jechuun ani lubbuu haaraa jechuun akkamin siin jedha amantiitti haaraadha jechuudha. Oo, amantii kiristaanaatiif an haaraa jechuudha. Yaannee An bara amantii waa hadha dhalate si haaraa amantii jechuun akkamitti kiristaanaatiif namni an hadha haaraadha dhalate osoo hin taane lubbuun haaromni hadha dachee irratti bu'e akkamitti akkana loqoda darbee loqoda dhooliin koodha haasaara yaa loqoda ture biyyaati beektee ajiib loqonni biyyaa garaagari afaan Arsii afaan Shawaa loqoda akkas hin biyyaati jetture. malee loqodaadha biroo loqodaadha ishee dhiifama. Tole bakka rakkoon qaba yeesh hayyee. Gabri'eel gaafa itti dhufee jedhee ni ulfooftaa ilma dhiiraa sin deessa jedheeni. Ulfii garaa Maryam ture sun waaqa moo nama? Ulfii garaa Maariyaam ture sun fayyisaadha Yesuus Kiristoos. Oo waaqa Waaqayyoodha. Anchi adaa waaqa gara baadhatuu hin dandeettii dubartiin. Waaqayyo garaa baadhachuu hin dandeessi dubartiin otoo hin taane. Brother, ani gaaffii keetiif deebisuu hin danda'u. Ayyee. Kanan siin jedhu Iyyasuus Kiristoos fayyisaa biyya lafaa hundumaati. Gatii cubbuu keenyaatiif masqal qaraaniyoo irratti nuuf fannifameera. Dhiigdi Iyyasuus Kiristoos har'as borus haaraadha. Kun amma Cubbuu yoom san si keenya gaafadhe? bilisa nu baasa. Isinis itti amantanii fayyuudhaaf balballi jireenyaa, balballi fayyinaa banaadha. Ana Ani amma isiniin sayyoom si jedha. Gooftaan gaafadhe isin haa eebbisu. dubartiin waaqa garbaa Iyyasuus dhachuun Kiristoos dandeessi siin jedhe. gooftaadha. Iyyasuus Kiristoos adaanyi noo. Iyyasuus Kiristoos madaanit noo. Iyyasuus Anchi Kiristoos lallaba dhiisii gaafii kee dhugaadha. Dhugaadha ishee. Ishi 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 ba'uudhaaf akkana Jireenya haasaa adda jireenya addaan bara kutuu didde ishi baraatti sii kan nama jijjiira geessu dhiisi. isa bichaadha. Karaa Karaa sii Iyyasuus jijjiira Kiristoos malee Abdul jireenya Fatt sii bara baraa jijjiira ishi. dhaqanii arguu hin danda'an. Eeshi Ayyee gaaffii abdi Wai kanaafuu na gaafadhu. obse obse ayyee obse Eh, mee gaaffii gurguddaa yoo miti lubbuu haaraadha jennaan kiristaanummaaf haaraadha jette isa moo maal jette isuma kana baruu No, barbaade dhiisi loqoda gaaffii koodha, biraayyuu. loqoda biyya kootiiti, loqoda biyyaati. Biyya akkuma garaagale, loqodni biyyaa garaagale. Malee Maal waa'ee jechuudha? lubbuu haaraa Ish kiristaanatti haaraa osoo hin taane loqoda biyyaati beekte. maalidha ree ish lubbuu haaraan maaliif rakkoon qabu? Eh? Maalidha ee? Maalidha? Isin bira dhufuu kootiif an haaraadha jechuudha. Isin bira dhufee gaaffii isin gaafachuu kootiif an haaraadha jechuu koodha. Ee akkasin jettuudha ee akkana jabduuti iyya jedhe jaarsi. አዲስ ሰው Aha ነኝ nu bira dhufuu የምትባል በአማርኛ ታውቃለህ? እናንተ ጋር lubbuu isin haaraadha bira jennaan barani. An barri lubbuu kee shigii keessaa cittee arruma gadi baate se'u jira bar. Akkas taanaan kaleessa galgala dhaladheen har'a ganama isin bira dhufe jechuudha bar. Ekkoo isatu bar xiqqoo naa galuu didee bar hedduu rakkataa ture baran. Ayi rakkatin garuu sittan hima Yesuus Kiristoos fayyisaadha jireenya karaadha dhugaadha. Karaa isaa malee karaan jeennata Esh. dhaqan tokko illee hin argamu beekte. Okay, Yesuus fayyisaadha? Iyyasuus fayyisaadha. Jeennata arguudhaaf gara abbaa dhaquudhaaf ibidda bara baraa jalaa ooruudhaaf karaa Hayyee, Iyyasuus hayyee, Kiristoos malee ish. karaan hin jiru. Mataan na Ennaa dhukkubuu jira, hayyee amma na fayyisaa? Namni Yeroo takka, Iyyasuus yeroo takka, mataan na Kiristoositti dhukkubaa jira. amane boqonnaa Mee yeroo qabaa, takka obse, aara galfii obse, qabaa, sokkeetti karaa buqqisi. argataa, jireenya Sokkeetti argataa. buqqisaande. Iyyasuus Kiristoos Wii, fayyisaadha, wii, jireenya wii. karaadha, Mucayyoo, dhugaadha. Maal jettee? iski ande, ande, yeroo takka. Yeroo takka Okay, sokkeetti erga. buqqise. Kaa jechuun mabraatii irra turraan hin gubata. Mabraatii irra Okay, keetii okay, walitti dhaaba okay. sa'aatii dheeraa turraan hin gubata irraa buqqisaa deema. Waan siin jedhe Esh. amma mataa na dhukkubaa jira na fayyisuu danda'a? Abdii koo duuta akka jiru beekta miti? Ma rakkoon qabu Yesuusuu du'ee jira miyyuu duutii ma jira nan beeka nu sanii Duuti man lama beeka. akka ta'e beektaa? Qoy mee waan sitti hima. Duuti lama akka du'an duuti lama akka jiru beekta miti? Duuti lama naan siin jedhu jire foon keetiinis lubbuun Waaqa keetiinis akka duutu. duutii lama Yaannee fakkeenyaaf du'a lama jechuun du'a hin duuta. Foon keetiin biyya lafaarraa boqottaa hafuura keetiin immoo Yesuus Kiristoositti yoo amanuu baatte abidda bara baraa keessa seentaa jechuudha. Silazii du'a lama duutaa jechuudha. Ah abidda keessatti. Okay namni abidda seene hin du'a jechuudha namni abidda seene. Yaannee lubbuu keetiin abidda bara baraa keessa jiraattaa foon Maasha keetiin Allah immoo tabarakallah. du'atti Maal dabalamtaa jechuudha. maal maal ibiddi keessan bareedduudha ka wallahi maasha Allah tabarakallah ibiddi keessan jennatuma bar. Ibidda ibidda seenanii duunaan maal rakkoo qaba ree maal rakkoo qaba keessatti duunaan yaa salaam ibiddi keessan waanuma seenanuyyuu bar ibiddi keessan ajaa'iba bar ibidda bareedduu qabdan Sila keessa duunaan ejaa hin ejaa duutaan ofii. kanaatiif ejaa kanaatiif abdii koo abidda bara baraa keessa seenuurra Yesuus Kiristoositti amantee du'a jalaa ooluun gaariidha jedheen beekte. Qoyka waan siin jedhe waan siin jedhe intinaan haati warraa si dhageesse abdii koo hin jedhiin abdii jedhii mana waami galgala bakka inni itti galu hin qabu. Biraazarii Waan koodha siin rakkoon jedhe qabu. Ijaan isin jaalladhu. eh eh Beektaa jalqaba no no seeyyannaa no dhufa akkuma dhufee galgala manatti naaree. nan galchitu dhiisi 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 Inni illee otoo qalbii Yesuus akkanaa dhiisi manatti nan Kiristoositti galchitu. amane aariin kun irraa caba beektee boqonnaa qaba manni isaa. Aara galfii Eh qaba. eh eh Waan siin jedhu waan siin jedhu ibidda keessan keessatti hin du'anii lakkaa. Ibidda keenya keessatti du'u osoo hin ta'in hin gubatu beektee bara baraan bara baraan Indee bara baraan du'a bara miti baraan kaa bara baraan du'a miti kaa walirraa kutuu jiraachuudha san malee qabne indee bara akka baraan gubataa qoy hafta. qoy qoy Ibiddi kan keenya qoy osoo hin taane ibidda ibidda qoy si'ool qoy ibidda qoy si'ool. ibidda si'ooliin keessatti ni du'a ammoo ni jiraatan. Si'oolii keessa lubbuun kee gubachaatuma hafti Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti Hin jettee duuti otta amanuu baatte. qoy hin duuti ibidda sana keessatti Hin hin gubatta malee hin duutu gubachaatuma hafta bara baraan. bakka hin duu taanaan duuti lama hin jedhin kaa hin duu taanaan duuti tokkichuma kaa lamaa miti ibidda seentee kan keessaa Tokkoffaa gubattu yoo maali taate hin seete duute hin beektaa jedhamtu kaa. abid ela bara baraan gubachaa afuu jechuun du'uu jechuudha bara bara baraan Laa gubachaa laa afta Yesuus laa Kiristoositti hin du'a nama